وكل دلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه. معشر الأحبة، اتقوا الله تبارك وتعالى واسمعوا لدعواه واعطيوه. Gabroottan Rabbii, Rabbii olaanaa ta'e haa sodaannu, Rabbii olaanaa ta'e sodaa haa qabaannu, waan inni itti nu ajaje haa fudhannu, waan inni irraa nu dhoorke irraa haa dhoorkamnu. Waxii'uu, qaalii Rabbii haa goonu gabroottan Rabbii. Wasma'uu lidacwaa, yaamicha Rabbiitiifis haa awwaannu. Yaa ayyoo yaquulu lmawlaa jalla fi culaah: yaa ayyuha alladhiina aamanuu istajiibuu lillaah وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. ربي سبحانه وتعالى akkana ja'a: yaa ummata natti amantan, yaa warra keessaa fi duubaan natti amantanii toltan, yaa warra duniyaarra jiraannee aakhiraa mindaa arkanna jettanii amantanii beeytan, استجيبوا لله وللرسول, Rabbii rasuulaa awwaadhaa, waamicha Rabbiin rasuulli isinii godhu awwaadhaa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbiin ilma namaa kana uumee, tolchee, bareechee, waan inni nyaatu ka inni itti ifitti yaanne Rabbiin itti yaadee, nagayaan isa bobbaasee, nagayaan isa galchee, nagayaan isa bulchee, ومع ذلك sanii wajjiin gara karaa isaatti Rabbi سبحانه وتعالى isa yaama. Nama hundaahuu caccabsee, funyaan uree amansiisuus osoo danda'u, filannoo teessaniin adda baafadhaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Filannoodhaan Rabbi yaamee, abbaan ammaan tana waamicha kana qeebale milkii, abbaan waamicha kiyyaa, waamicha ergaa kiyyaa hin qeebalin hongoo jee Rabbi lafa kaayidu. Amansiisus dirqiin osuma danda'u, استجيبوا لله, Rabbii keessanii awwaadhaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Rasuula Rabbiin keessan ergeef awwaadhaa. إذا دعاكم لما يحييكم, hoggaa Rabbii rasuulli isin yaame, waan duniyaa aakhira jiruu isinii tahu, waan duniyaa aakiratti kabajaa isinii tahu hoggaa itti isin yaame jee. Rabbiin karri itti nama yaamu, ergamaan Rabbii karaan inni itti nama yaamu, karaa ilmi namaa duniyaattis itti jiruu kabajaa jiraatu, karaa ilmi namaa aakirattis itti jiruu kabajaa jiraatu, karaa sanitti nama yaamaa. إذا دعاكم لما يحييكم, hoggaa Rabbiin gara ammaan tana waan jiruu keessanitti isin yaame awwaadhaa, lallabaa Rabbi jalaa awwaadhaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Ilmuma namaa kana kadhata Rabbi سبحانه وتعالى. ويقول أيضا ربي سبحانه وتعالى: والله يدعو إلى دار السلام. Rabbiin keessan سبحانه وتعالى qulqullaawee oltee ilma namaa kana ni yaama, gara mana nagayaatti isa yaama jee Rabbi سبحانه وتعالى. Gara mana nagayaa isa yaama je, gara jannata qulqulluu duuti dullumti keessa hin jirre, hamtuun takka keessa hin jirre, gara biyya zalaalamsan kottaa, gara mana kanaa jee Rabbiin kabajaan ilmaan namaa kana yaama jedhu. Gara karaa diriiraa irratti kottaa, duniyaa tana irratti karaa bareedaa, karaan ambiyaa ittiin ergan, karaa qulqulluu kan karaa kanarra kottaa, karaa kanarra deemaa, karaa kanaatiitu karaa ammaan tana jannataan nama geessaa jee Rabbi سبحانه وتعالى ilma namaa kana yaama jedhu. إذن إخوة الإيمان، وأطيعوا الله والرسول. Rabbii rasuula qaalii haa goonu. Akka milkooynuuf, duniyaa aakhiratti akka milkooynuuf Rabbii rasuula qaalii haa goonu. Namni Rabbii rasuula qaaliin goone duniyaa tanarrattis hayaannisaa hongoo, aakhirattis hayaannisaa hongoo, namarrattillee ba'aa ta'een nama darara, maatii darara, يعني ardii tana hundaa'u aazaa godheen. Namni Rabbii fi rasuula qaaliin goone yeroo aakhiraa inni deemelleen mukaadachiin hundinuu hararraa baafanne, namticha kana hafuurarraa fudhanne jetti jedhu. إذن إخوة الإيمان، Rabbii rasuula qaalii haa goonu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة: كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى جee النبي ربي صلى الله عليه وسلم. Cufti ummata kiyyaa jannata seenuu, warra ammaan tana dide malee jee nabi. فقال الصحابة, sahaabonni nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام: من يأبى يا رسول الله؟ Jannata san eenyuutu ammaan tana seenuu dida? Eenyuu waan bareedduu jannataa takkana dubbatu, eenyu kadidu jennaan? فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Namni qaalii kiyya godhe, سمعا وطاعة, marhabbaa jee daandii kiyyarra deeme, daandiidhaan diriirse, osoorraan irrisin, osoo ittiin ida'in ka daandii kiyyarra deeme, qaalii kiyya godhe, namni san ni seena jedhu. Namni ammoo daandii nan xaliila aniif saabaan kiyya lafee dhiigaan diriirsine, qulqulleeysine kana yookaan irraa irrise. Isaanirraan beekattiin idaajee waa hedduu irratti dalage san jannata seenuu beekaatuma dide jee nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Idan ayyuhal ahibba, qaalii Rabbii keenyaa haa goonuudu. Qaalii Rabbii keenyaa goonee kara Rabbii keenyaa, kara waamicha Rabbii keenyaa haa deebinu. Hawaa keenya, fadhii lubbuu keenyaa jalaa haa deebinu. Namni daandii Rabbiin lafa kaaye kana jala hin deemne, namni yaanii hayyama Rabbii hin goone, namni hayyama Rasuula Rabbii hin goone, wanni inni gabbaraa jiru fa'innamaa hu hawaa, fadhii lubbuu isaati ka gabbaraa inni jiru, ka inni jala deemaa jiru fadhii lubbuu isaati. Idan waman azlam, eenyu namni zaalima je'amu, namni if miidhe, ka if hin dandamin, abbaan if dhahe if hin dandamu ka je'an san, namni if hin dandamin zaalima jechuun eenyu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Mimman ittabaa hawaa, nama fadhii lubbuu isaa jala deemerra namni zaalimaa ni jiraa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Abbaan if irra ejjate if hin dandamu. Namni hoggaa daandii Rabbiin lafa kaaye kanarraa kara biroo tokkochi bahe, hoggaa daandii kanarratti waa dabala jee, hoggaa ejjannoo kana itti ciniinnatee irra hin deemne, zaalima ta'ee beeki. Idan namni kun nama tokko zallamaan jiru, if zallamaa jira, ifirra eejjatee. Abbaan ifirra eejjate if hin dandamu. Waamicha Rabbii haa awwaatu jeedu. Namni daandii Rabbii kanarra deemuudhaaf awwaachuu yoo dhabe, fadhii lubbuu isaati ka inni jala deemu. Waman azlamu mimman iftaraa ala Allaahi alkadhib wa huwa yud'aa ila alislaam. Mee eenyu Rabbii isa uumee, isa nyaachisee, isa bareechee, nagayaan isa bobbaasee isa galche kana, namni daqiiqaa tokko yoo dhukkubsate, daqiiqaa tokko yoo yaanii wanni jalaan irraa bahu kun isa waxxare, daqiiqaa tokkoof hayaata hin dandeenye kun? Yaa akii, namni kun daandii Rabbii kana, Rabbii kana wallaalee yeroo deemuu didaa jiru, bar cubbuu Rabbi irra kaayaa jiraa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waman azlam, eenyu namni zaalima, namni badaan zaalima namni je'amu ni jira? Mimman iftaraa ala Allaahi alkadhiba, namni Rabbi irra kijiba kaaye, ufuma biraa fuudhee kijiba Rabbi irra kaaye, akka fadhii isaatitti bobba'ee kagale, fadhii isaa Rabbi godhatee, kanarra namni zaalimaa ni jiraa jedhu? Wahuwa yud'aa ila islaam, ka Rabbiin gara islaamummaa nagayaa, gara mana nageenyaa akhirat, gara san ka Rabbiin isa yaamu jedhu. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin. Haulaa ummanni kun ummata zaalima, Rabbirraa ammaan tana qaalii Rabbii godhuu didan, qaalii ergaa Rabbii godhuu didanii, Rabbiilleen ummata kana karaa qaceelloo hin qaceelchu jedhu. Wa wanni isaan kara qaceelloo kana didanii, kara Rabbii kana yeroo dide, namni Rabbumatti qaabsoo godhatu hogguu karaa Rabbii kana dide, waamicha Rabbii awwaachuu hoggaa dide, yaanii qaabsoo Rabbi godhaa jira. Wanni karaa kiyya didaniif jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, wanni isaan barbaadan takka hin jirtu, ittiin gaafatin. Namni daandiin an ambiyaa kiyya ergadhee, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergadhee irra kaayyad, daandii kanarra namni hin deemin, waan takka wanni inni barbaadu jiru hin jiru. Ifaa bareedaa nan qaceelloon Nabi Muhammadiin eegge kana dhaamsuu barbaada malee waa takka barbaadu jee Rabbi subhaanahu. Yuriiduuna liyuxfi'uu nuura Allah biafwaahihim wallaahu mutimmu nuurih walaw kariha alkaafiruun. Yaa akhi, ifaa Rabbiin addunyaa tanaan ibsee, akka namni wal hin zallamne, akka namni wal hin miine, akka namni duniyaa akhiraa hin hongoyne, baatirii kana ibsadha, karaa inni isinii ibse jala deemaa Rabbiin jee kana dhaamsuu barbaadaa jee namni daandii Nabi Muhammad irra hin deemne. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa durumaanuu ni beeka. Yuriiduuna, ni fadhan, afaan isaaniitiin diin Rabbii kana dhaamsuu barbaadan. Wallaahu mutimmu nuuri, Rabbiin durumaanuu diin Nabi Muhammadiin ergate kan namni dhaamsuu danda'u, kan namni shira adda addaa itti xaxee jijjiiruu danda'uun erganne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa numa guuta diinsaa, abbaan fadhe itti walii galee, kuffaarree osoo jibbuu numa guuta jee Rabbi subhaanahu. Huwa alladhii arsala rasuulahu bilhudaa. Bar Rabbiin osuma warri diin kana dhaamsu, osuma warri diin kana jibbu, irra guddaan warra amantii kana jibbu, warra dhaamsuu barbaadu osoo beeku, huwa alladhii arsala rasuula, isa ergee bar rasuula isaa, bilhudaa, qaceelloodhaan isa ergee, wa diinil haqqi, amantii dhugaat, liyudhhirahu ala diini kulli, diin hunda gubbatti akka ta'uuf isa ergee bar Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jedhu. Namni fadhe yoo itti walii galees, waan namni dhaamsuu danda'u miti wanni Rabbi ergate jedhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan namni dhaamsuu danda'u miti wanni inni ergate. Ammoo dhaamsuuf yaalii godhuun isaanii duniyaa akhiraa qofa itti honga'u natiijaanii jedhuuba. Ikhwata iimaan, falnattaqillaah, Rabbi olaanaa haa ta'e haa sodaannu. Walnattabi, Rabbi jala haa deemnu. Wattabi'uu ahsana maa unzila ilaykum min rabbikum, bareedaa waan gara Rabbii keessanirraa gara keessan buufamee jala deemaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa.. Fadhii lubbuu teessaniitii fi fadhii sheyxaanaa jala hin deeminaa. Wanni duniyaa kanarratti uumamnee, duniyaa kanarratti Rabbiin bifa nu godhee, haala nu godhee, akka nu godhee, yaani jiraachaa jirruuf waan nu bu'e kana haala bareedaan jala deemnee akka irraa milkooynuuf. Waan kanarraa namni hin milkaayin waan irraa milkaa'u hin qabu, duniyaan isaa aakhiraan isaa hongoodha jeedhu. عباد الله، بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا المولى، اتقوا الله تبارك وتعالى. Rabbii olaanaa ta'e haa sodaannu, Rabbii olaanaa ta'e qaalii haa goonu, Rabbii olaanaa ta'e waamicha isaa haa awwaannu. Gabroottan Rabbii, يقول الله جل وعلا، رب العزة سبحانه وتعالى akkana jedha: يا أيها الذين آمنوا. Ilmi namaa ka duniyaarra jiru, namni duniyaa kanarratti eega uumame, duniyaa tanarratti eega jiraate, laffaatiin irraa naftu, abadan laffaatiin irraa hin haftu. Immaa naggada tirfii qabu bareedaa naggada, wa immaa naggada isa nyaatu, naggada kasaaraa duniyatti isa nyaatu, ka akhiratti isa nyaatu kana naggadaa je. Tokko immoo naggada duniyaa akhiratti isaaf tirfaa'u milkii qabu naggada ilmi namaa duniyaa irratti eega kaayan. فالله عز وجل، ربي أكجو: يا أيها الذين آمنوا، يا ورنتي أمنتن كيسا دوبان تلتن، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ Mee isin qaceelchu Rabbiin duniyaa tana guutuu harkaa qabu, ka bakka ati teessutti ardii ati irra teessu tana waliin ziqeesii kannuu ziqeesii godhuu danda'u. Yaa أخي، Rabbi سبحانه وتعالى kije: هل أدلكم، mee hin horiinaa, hin beeytan, kara horiyan hin beeytanii؟ هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Isin qaceelchuu jee Rabbi سبحانه وتعالى. Naggada takkarratti isin qaceelchuu, nagganni san ka azaaba duniyaa xiqqaa kanaa miti, rakkoo duniyaa xiqqishoo tanaa miti, azaaba aakhiraa laaleessaa keessan namni zalaalam ta'u ka hin dhaabne san, ka duuti dullumti keessan jirre san, azaaba san keessatti, yaani azaaba jabaa san irraa kana gee nama baaftu isinit sanitti isin qaceelchuu jee Rabbi سبحانه وتعالى. Maaliif ta miskiinummaa irraa isin baaftu maaliif hin jiin? Azaaba duniyaa aakhiraa guddaa sanirraa eega nagaya baafte taan ittiin gaafatin duniyaa tanarratti namni naggada Rabbiin naggadaa jeesan naggade ni milkaa'u. يا أيها الذين آمنوا، هذه شرف. Warra isatti amanee, qulqullinaan isatti amane yaammate Rabbi سبحانه. هل أدلكم، isin qaceelchuu. Warra Rabbiin nuu beeka, kara deemnus Rabbiin nuu beeka, waan nuuf toluu fi nu hammaatus Rabbiin nuu beeka jee natti amanee warra narra if kaa'ee isin qaceelchuu naggada ammaan tana تنجيكم من عذاب أليم، azaaba laaleessaa irraa isin baaftu sanitti isin qaceelchuu jee Rabbi سبحانه وتعالى. نعم، تؤمنون بالله ورسوله. Waan birootii miti, Rabbitti amantan, akka inni isin amanaa jee isin irraa fadhutti itti amantan, ورسوله، ergaa Rabbiititti amantan، وتجاهدون في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti qaabsoytan. Osoo shayxaanaan ergamne, osoo aduwwii adda addaatiin ergamne, karaa Rabbii keessatti qaabsooytan, laffaatan، بأموالكم وأنفسكم، horii keessanii fi lubbuu teessaniifis. Horii teessan Rabbi irraa achi kaayyettanii, lubbuu teessan Rabbi irraa achi kaayyettanii, nabii Rabbiin isinitti amantan hin jirtu. تؤمنون بالله ورسوله، Rabbii fi rasuulatti amantan، تجاهدون في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti qaabsooytan, laffaatan، بأموالكم وأنفسكم، horii keessanii fi lubbuu teessaniinis. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yoo kabeeytan taatan nagganni isiniif caalu isa kana jee Rabbi سبحانه وتعالى. Kabiroo isiniif kasaara jee Rabbi سبحانه وتعالى. إذن yoo kana gootan, Rabbii rasuulatti amantanii, Rabbii rasuulatti, karaa Rabbii rasuulaa keessatti qaabsooytan, lubbuu teessanii fi horii keessaniin yoo qaabsooytan، يغفر لكم ذنوبكم، Rabbiin dilii teessan isiniif maara jee. Namni diliinsaa irraa maaramte bar bilisaa bar. يغفر لكم ذنوبكم، Rabbiin dilii teessan xiqqoo fi guddoo isiniif maara. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Jannata ammaan tana jala fooqii qallaalee isiidha laggeen afur yaatu, jannata akkasii isin naqa jedhu. Jannata bareedaa san isin naqa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isin isatti amantanii naggada inni naggadaa jee kana naggaddanii, horii keessanii fi lubbuu teessaniin karaa Rabbii irra qaabsooytanii, yallaal lubbuun teessanis qabeenyi keessanis yeroo takka daandii Rabbii irraa guuchin baanee kanatti qaabsooytanii laffaatan, Rabbi dilii teessan isiniif maareeti jannata ammaan tana fooqii jala isii laggen yaatu Rabbi isin naqaa jeedu. Badhaasa isin badhaasa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa masaakina xayyibaa, manneen babbareedduu adda addaa tana wasafamuun dandeenye san isin naqa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fi jannaati adin, mana ammaan tana qananii jannata zalaalam keessatti, jannata duuti dullumtii hin jirre, jannata jaartii fi jaarsi wal dhabuun hin jirre, jannata abbaa fi ilmoon wal dhabuun hin jirre, jannata bareedaa kana Rabbiin isin naqa. Dhaalika alfawzul aziim, milkiin bareedaan isa kana. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dalagadhaa osoo carraa qabdanii duniyaa kanarratti jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Thani wa ukhraa tuhibbuunahaa nasr. Ta birootis duniyaa irratti wanni barbaaddan isiniif taati hoggaa naggada Rabbii kana naggaddan. Wa ukhraa tuhibbuunahaa, ta biroo ta isin jaalattanis isiniifiin godha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nasr min Allah, tumsa Rabbi irraa tahe. Bilisummaa barbaaddanimii? Namni bilisummaa barbaadu karaa Rabbiin jeen naggada, Rabbiin naggadi jee haa naggadu, ni bilisooma jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eega ammaan tana naggadaa nan naggadi jee naggaddanii, natti amantanii, ergaa Rabbiitti amantanii, karaa Rabbii keessan nafseedhaa horiin qaabsooytanii ka Rabbii taatan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannataa fi manneen babbareedaa akkanaa isin badhaasa eega jee. Wa ukhraa tuhibbuunahaa, ta duniyaatis yoo barbaaddan ta biroo ta isin jaalattanis isiniifiin kanna jee. Nasrun min Allah, tumsa Rabbi irraa ta'es isiniifiin kanna jedhu. Namni kana yoo qabaate bilis, namni Rabbiin tumseef gabran ta'u, namni Rabbiin tumseef ergaa namaan ta'u, namni Rabbiin tumseef yeroo hundaa'u bilisa, mataa ol qabatee Rabbuma isaa gabbara jedhu. Wa ukhraa tuhibbuunahaa nasrun min Allah, ta biroo ta isin jaalattanis isiniifiin kanna naggadaan naggadaa jee kana nagannaan. Yani wa fathun qariib, tumsa ajaa'ibaa ta dhiyottiin isiniif tumsa jedhu. Osoo halaalatti hin barbaanne uf biraayin tumsa dhiyootti isinii tumsa. Wa bashiril mu'miniin, namni Rabbitti amane milkiin akhiraa isaa tana, milkiin duniyaa isaa tana, yoo bilisummaa barbaadees kana ji'i, mu'mintoota warra natti amane naa gammachiisi jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni Rabbitti hin amanin yoomuu gabra, namni Rabbitti hin amanin yoomuu zaalima. Akkami bilisummaan qabu? Namni Rabbitti hin amanin akkami bilisummaa qaba? Sheeyxaanaaf gabroomaa jira, nafsee isaatiif gabroomaa jira. Akkami bilisummaa qaba namni kun? Waan biroo bira ilma ichi kutee namaa gabroomuuf jinni osoo sanuun gahin, nafsee isaatii fi sheeyxaanaaf gabroomee wasaka hunda waliin laaqaa jira duuba. Warra Rabbitti amane naa gammachiisii, akkanatti nasrii bareedduu tana isiniin qaba. Bashiril mu'miniin, mu'mintoota naa gammachiisi jee. Idan namni Rabbii isaatitti amane duniyattis milkii, akhirattis milkii duuba. Namni Rabbii isaatti hin amanin tumsa hin qabu. Yeroo hundaa'u nama biroo gubbatti tumsama malee inni yeroo hundaa'u nasrii hin argatu. Namni Rabbitti hin amanin yoomuu ubuudiyyummaa, yaani gabrummaa makhluuqaa keessa jiraata yoomiyyuu jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbii keessanitti amantan, kunuu ansaar Allah. Yoo tumsa Rabbi, yaani yoo addunyaa tanarratti milkaa'u, akhiran milkaa'uu yoo barbaaddan, warra diin Rabbiitiif tumsu tahaa jedhu. Diinuma Rabbiin lafa kaayyate kana cinaa dhaaphaa. Rabbiin bar cinaa dhaabbachuu dadhabee tumsuu fi dadhabeeti miti. Isin laaluuf, gabroota kana laaluuf, abbaan diinsaa cinaa dhaabbate, diin Rabbii cinaa dhaabbate, Rabbi subhaanahu wa ta'ala cinaan dhaabbadhaa agarsiisuuf. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdaamakum, yoo Rabbii keessaniif tumsitan, diin Rabbiin keessanitti yaani isinitti ergate kana cinaa dhaabbattanii dhugaadhaan qulqulloominaan yoo tumsitan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo takka qilleensi isin hin sochoosuuf waan tateessan isin gadhaaba jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kuunuu ansaar Allah, yaa warra Rabbitti amantan, tumsaa warra Rabbi diin Rabbiitiif tumsu tahaa jedhu. Duniyaa tanarratti ilmi namaa tokko ka diin Rabbiitiif tumsu yeroo ta'u, kaan ka diin Rabbiitiif tumsu ta'ee halaakama, kaan ka diin Rabbiitiif tumsu ta'ee bilisooma duniyaa fi aakhiraas. Kamaa qaala Iisa ibnu Maryam lilhawaariyyiin, warra asii duraa yoo laaltes. Akka Iisaa ibnu Maryam warra isatti amanee jiru hawaariyyootaan jee, man ansaarii ilallah, eenyu diin Rabbiin ittiin na ergate kana anaa wajjin tumsa jennaan, qaala alhawaariyyuun, ummatoonni muraasni warri itti amanan, nahnu ansaarallah. Nahnu ansaarullah, nu diin Rabbiitiif tumsa sii wajjiin jee duuba. Nahnu ansaarullah fa'aamana xaa'ifa min bani Israa'iil. Murni tokko amanteet Muusa yaani Iisaa wajjiin diin Rabbiitiif tumsite duuba. Wa kafara xaa'ifa, paartiin taan kafartee diin irratti tumsite duuba. Fa'ayyadna alladhiina aamanuu alaa aduwwihim fa'asbaxuu zaahiriin. Warra diin Rabbii cinaa dhaabbatee diin Rabbiitiif tumse cimsinee ummata kaan akka injifatan goone jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Idan il'aan arraan tanaas namni diin Rabbiitiif tumsee diin Rabbii cinaa dhaabbate abbaa fadhe irratti isaatu tumsama. Abbaa fadhe irratti isaatu bilisa. Namni diin Rabbii cinaan dhaabbatiin, namni adeemsa diin Rabbiin deemin, waan gabrummaa, waan bilisummaa waan haasa'uus hin qabu. Namni diin Rabbii cinaa dhaabbate bilisa. Namni diin Rabbii cinaan dhaabbatiin ifiif nafsee isaatii fi sheyxaanaaf gabroome, makhluuqaaf gabroome, nama birootillee Rabbi nasrii gubbatti isaaf hin kannu jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Idan ikhwatal iimaan, falnattabi'i rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, rasuula Rabbii jala haa deemnu, falnattabi falnaqtadi biashaabi, sahaabaa isaatitti haa hidhannu, karaa salafa saalihaa jala haa deemnu. Karaan duniyatti milkii, karaan aakiratti milkii, karaan adduniyatti ammaan tana bilisa, karaan aakirattis rakkoo hundarraa bilisa. Karaa kanaan ala hin jiru, daandii kanaan ala hin jiru. Waamichi waamicha yoo awwaatan duniyaa aakiratti ittiin bilisooman waamicha Rabbii rasuulaati. Istajiibu lillaahi walirrasuuli idhaa da'aakum. Rabbii rasuulaaf waamicha isaa bakka jirtanitti, bakka deemtanitti, bakka teessanitti awwaadha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم بجودك يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. هذا والله تعالى أجل وأكرم، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kalau gabaabaa duniyaa usimanii obsaan qabdan Rabbi waa milkeessu. آمين. Barakallahu fiikum. Rabbi waa milkeessu. آمين. Olii Rabbi waa deemu. آمين. Olii Rabbi waa deemu. آمين. Warra milkii ganda milkii Rabbi waa godhu. آمين. Rabbi waa godhu. آمين. Maali amiin guutuun. آمين. Rabbi illee nama dhagyaa. Rabbi nuuf haa dhaga'u. آمين. Rabbi nuuf haa dhaga'u. آمين. Guyyaa akhiratti warra milkii Rabbi waa godhu. آمين. Guyyaa akhiratti warra milkii Rabbi waa godhu. آمين. Ganda milkii Rabbi waa godhu. آمين. Ganda milkii Rabbi waa godhu. آمين. Yani nama biratti akka guddaa tokko ta'anii Rabbi biratti akka xiqqaa tokko ta'uu Rabbi waa bara. آمين. Rabbi waa bara. آمين. Rabbi waa bara. آمين. Amma yoo kana jettanii ilaaltan hirrifattanii ganda keessan guyyaa tokko maal guyyaa ta'e ganda keessa guyyaa tokko hin kiraani gurguddaan waluu namaa ta'etu na beeku. Guyyaa tokko ni amma ganda keessa daawwatti godhan. Fayyaa salphaa. Warra fayyaa salphaa. Nama rifachiisu immoo osoo hin galee yaaddan. Inni dhufa abbaa ta'e. Abbaan fara inni dhufa. Abbaa